Dhaabbanni Immigration fi Citizenship Service bara kana keessaa qofa yeroo lammaffaadhaa fi siistema isaanii kan online irratti paaspoortii apply godhanii argachuuf gargaaru haaromsaniitii jiru. Viidiyoo kana keessattis akkaataa siistema haaromee kana irratti paaspoortii normaaliidhaanis ta'e arjentii yookaanis ariifachiisaadhaan online guuttanii itti argachuu dandeessaniin isin agarsiisa. Isinis chaanalii keenya kanaaf haaraadha taanaan subscribe gochaa viidiyoo kanaafis immoo laayikii kennaa haga xumuraatti daawwadha. Egaan siistema haaromee kana irratti paaspoortii haaraa baafachuuf yookaanis immoo apply gootanii argachuuf wantoota gurguddoo afurtu isin barbaachisa. Inni jalqabaa waraqaa ragaa dhalootaa yookaanis birth certificate yoo ta'u, inni lammataa immoo national ID yookaanis digital ID dha. Sadaffaa irratti ammoo lakkoofsa bilbilaa aktiif ta'ee fi dalagaatii jiru isin barbaachisa. Inni afuraffaa fi xumuraa ammoo iimeelii dhuunfaa keessanii kan itti fayyadamaa jirtan qabaachuutu isin irra jiraata jechuudha. Jarreen kan afuran qopheeffattanii jennaan kallattiin gara paaspoortii guutuutti haa dabarru. Paaspoortii kanas egaa onlaayinii apply gochuudhaa fi biroozarii divaayizii keessan irraa qabdan tokko banuudhaan bakka sarchii yookaanis bakka URL barraa'u irratti immigration.gov.et jettanii haala kanaan barreessuudhaan entarii gootu. Itti aansuudhaan gara fuula kanaatti isin fidaa. Bakka kana irratti get started kan jedhu ni argattu. Si'a tokko isin irratti kilik ni gootu jechuudha. Wayitaa gara fuula kanaatti dabarseet isin fiduu jalqaba irratti akkaawuntii uummachuutu isin irra jiraata waan ta'eef as biraa sign up now kan jedhu irra kilikii gochuudhaan bakka kana irratti username haaraa tokko ni uummattu kan isinitti tole jechuudha. Username kun username kanaan dura namni hin fayyadamne ta'uu qaba. Akka tasaa yoo username must not be used before isiniin jedhee lakkoofsatti dabaluuti ni dandeessu jechuudha haala kanaan. Itti aansuudhaan bakka kana irratti kaapchaanii haganni verify godhutti ni eegdu. Verifying you are human jedheetii verify gochuutti ni argama. Haganni xumurutti ni eegdu. Asumaan wantan isin beeksisuu barbaadu yoo jiraate maybe namoonni prosii fi steppiiwwan jiran garaagaraa kanneen hordofuudhaan ofii keessaniif apply gochuu hin barbaanne telegram irratti karaa username kana nuqunnamuudhaan karaa keenyaan salphaatti apply nuti isiniif gochuutti ni dandeenya jechuudha. Amma verified jedhee verify nu godheetti jira. Itti aansuudhaan continue. Wayita gara fuula kanaatti isin fiduu egaan bakka kana irratti enter your mobile number jedhaati jira. Lakkoofsa bilbilaa keessan ni galchitu. Itti aansuudhaan continue. Sistemni kunis lakkoofsa bilbilaa keessan irratti one time password yookaanis OTP isiniif ni erga. OTP isiniif ergame bakka kana irratti ni galchitu jechuudha. Itti aansuudhaan continue. Itti aansee email addressii keessan akkasiin galchitaniif isin gaafachuutti jira. Bakka kana irratti emailii keessan ni galchitu. Then continue jettuun. Itti aansee sistemni kun emailii keessan irrattis OTP isiniif ni erga. OTP nambarii sana emailii keessan irraa fiduudhaan bakka kana irratti ni galchitu jechuudha. Itti aansuudhaan continue jettuuni. Then your date of birth bara dhaloota keessan akkasiin galchitan isin gaafachuutti jira. Bakka kana irraa Gregorian calendar kaalandarii jara Awurooppaatiin yookaanis immoo Ethiopian calendariin guutuutti ni dandeessu. Kanaafis immoo umrii keessan isa national ID irra jiruutiin osoo guuttanii bareedaadha. Bakka kana irraa Gregorian calendar kan jedhu filachuudhaan bara yookaan yirii jijjiiruudhaaf bakka kana irra ni tuqtu. Itti aansuudhaan aroo yookiin xiyya kana mallattoo xiyya kana fayyadamuudhaan gara fuulduraaf gara dudduubaan deemtu. Then bara sana haala kanaan ni filattu. Ji'a ammoo ji'a meeqaffaa keessa akka ta'e as keessaa ni filattu. Xumura irratti guyyaa ni filattu jechuudha. Haala kanaan itti aansitanii confirm jettuuni automatically sistemichi gara kaalandarii biyya keenyaa yookaan kaalandarii Itoophiyaattis convert godhee isiniif ni galcha. Itti aansitanii continue jettuuni. Bakka kana irratti paaswordii akkasiin uummattan isin gaafachuutti jira. Paaswordii ulaagaalee kanneen of keessatti guuttatee create godhachuudhaan galchuutu isin irra jiraata. Confirm password paaswordii keessan irra deebiidhaan ni galchitu. Then continue jettuun. You are all set jedhee akkaawuntii keenya successfully created ta'eetii jira. Itti aansitanii go to the portal kan jedhu irratti kilikii gootu. Wayita gara fuula kanaatti isin fiduu bakka kana irratti username keessaniif paaswordii keessan galchuudhaan ergii kaapchaan kun verified isiniif ta'ee booda haala kanaan jechuudha. Login jettuun. Sistemni kunis Authentication OTP isiniif erguu as keessaa isin filachiisaatii jira. OTP'n karaa mobile numberii baay'ee faastidha waan ta'eef bakka kana irraa mobile number filattanii send OTP jettuun. Zan lakkoofsa bilbilaa keessan irratti OTP'n isiniif ni ergama. OTP isiniif dhufee haala kanaan bakka kana irratti ni galchitu jechuudha. Zan continue.
milkaa'inaan gara daashboordii siistama kanaatti seentaniitii jirtu. Egaan paaspoortii haaraadhaaf appilaayi gochuudhaaf bakka kana irraa appilaayi paaspoort kan jedhu ni argattu. Isa irratti isa tokko kilikii gootu. Zan jalqaba irra kan jiru is this your first time applying for an Ethiopian passport kan jedhutu jira. So kun paaspoortii haaraa baasuudhaafi inni kun ammoo paaspoortii badeef, paaspoortii expired ta'ee fi wantoota garaagaraa kanaan dura paaspoortii qabaattanii wanta isin mudate sana furuudhaaf asiin seentu. Haaraa yoo ta'e ammoo as biraan kilikii gootu jechuudha. Wayita gara fuula kanaatti isin dabarsu xumura kana irraa I accept jechuudhaan then next. Bakka kana irraa application type isin gaafachaati jira. Daa'imaaf immoo adaaltii yookiin ofii keessaniif nama umrii 18 oliitiif guutaartu kan jedhu as keessanii filattu adaalti kan jedhu kana jechuudha. Then next. Bakka kana irraa identification type isin filachiisa. Faayidaa nambarii bakka kana irraa ni filattu. Itti aansuudhaan identification number kan jedhu kana faayidaa ID yookaanis national ID keessan irraa faan nambarii ka dijitii 16 sana as biratti ni galchitu jechuudha. Itti aansuudhaan egaa application details kan jedhu kana irratti maqaa keessan jalqabaa Ingiliffaan ni barreessitu. Father name maqaa abbaa irrattis maqaa abbaa keessanii Ingiliffaan bakka kana irratti ni guuttu. Grandfather name maqaa kakaa keessanis bakka kana irratti Ingiliffaan ni guuttu jechuudha. Haaluma wal fakkaatuun fuuldura kana irratti immoo Amaariffaan first name, father name akkasumas grandfather name Amaariffaan ni guuttu. Kompiitara keessan irraa maybe keyboardiin Amaariffaa active yoo isiniif hin taane websaayitii kana fayyadamuutii ni dandeessu. Lexi Logos websaayitii jedhamu kana irra deemuudhaan bakka kana irratti salphaatti maqaa keessan, maqaa abbaa keessanii akkasumas maqaa kakaa keessanii barreessitanii kooppii gochuu fidanii achirratti galchuutii ni dandeessu jechuudha. Itti aansuudhaan sex yookaan saala keessan sin gaafachaati jira. Saala keessan ni filattu. Birthday irra deebiin sin gaafachaati jira. So birthday akkaataan jalqaba irratti isinitti agarsiisanaanii bakka kana irratti ni guuttu jechuudha. Confirm. Region of birth naannoo keessa dhalatan as keessaa haala kanaan ni filattu. Place of birth bakka dhaloota keessanis as keessaa ni filattu jechuudha. Keenyaaf kan naman guutaaf jiru kuni amboodha haa jennu. Sample daataan guutee sin agarsiisa jira waan ta'eef. Itti aansuudhaan occupation yookaanis gosa hojii keessanis keessaa maal akka inni ta'e ni filattu. Marital status fuutaniitu immoo singiliidha waan jedhu as keessaa ni filattu jechuudha. Height, eye color, hair color jarreen kana haaluma kanaan ni dhiistu. Itti aansuudhaan next. Main address details peejii kan irratti ammoo regionii bakka keessa jiraachaa jirtanii Oromiyaa yoo jiraattan Oromiyaa regionii biraa keessa jirtu sanaan yookaan naannoo biraa keessa jirtu sanaan naannoo keessa jiraattan sana ni filattu. Zoonii keessa jiraattan bakka kana irraa ni filattu jechuudha. Waradaa keessa jiraattanis as keessaa haala kanaan ni filattu. Qabaleellee bakka kana irraa ni guuttu jechuudha. Itti aansuudhaan siitii sin gaafata. Siitii keessa jiraachaa jirtan haala kanaan ni guuttu. Home addressis siitii keessa jiraattaniin wal fakkeessanii haala kanaan guutuu ni dandeessu. Then next. Mobile number irra deebiidhaan sin gaafata. So lakkoofsa bilbilaa keessan irra deebiidhaan haala kanaan ni galchitu jechuudha. Email addressii keessanis irra deebii sin gaafata waan ta'eef bakka kana irratti email addressii keessanis irra deebiidhaan ni galchitu. Then next. Appointment details bakka kana irratti country Ethiopia filattu. Enrollment office bakka paaspoortii keessan irraa fudhachuu barbaadan ammoo as keessanii filattu jechuudha. Finfinnee dabalatee Oromiyaa keessaa amma irratti bakka 5dha. Jarreen kunis Jimmaa, Adaamaa, Mattuu, Naqamtee fi Bulee Horaadha jechuudha. So jarreen kana keessaa kan isinitti dhiyaatu tokko ni filattu. Itti aansuudhaan service type paaspoortii isin barbaadaa jirtan kun ariifachiisaa yookaan arjentiidha moo noormaaliidha kan jedhu bakka kana irraa ni filattu. Fakkeenyaaf arjentiin kan guyyaa 2 jira, arjentiin kan guyyaa 5 jira as tokkaa jechuudha. Ammas dabalataan noormaaliin jira jechuudha kan guyyaa 45 fi sanaa waliin dhufu. So akkaataa fedhii keessaniitiin as keessanii filattu. Fakkeenyaaf normal servicein jedhee itti aansuudhaan appointment date guyyaa appointmentii keessanii yookaanis guyyaa beellama keessanii kan naqxanii ashaaraa kennitan as keessanii filattu. Haala kanaanii guyyoonni jalqabarraa kun yeroo hedduu ni guutu. So xiqqoo achi buttanii osoo schedule godhatanii bareedaadha. Itti aansuudhaan appointment timeidha kan isin filattanii sa'a isiniif ta'u as keessaa haala kanaan filachuudhaan next jettuun. Itti aansee dokumentii 2 akkasiin upload gootan isin gaafata. Inni jalqabaa authenticated birth certificate waraqaa ragaa dhaloota kan duratti qopheeffadhaa isin jedhe sana bakka kana irratti tuquudhaan choose file jettanii bakka kana irratti ni galchitu jechuudha. Itti aansuudhaan save jettuuni. Lammataa irratti ammoo faayidaa ID keessan bakka kana irratti tuquudhaan choose file jettanii faayila sana choose gootanii bakka kana irra ni galchitu. Then save jettuuni. Faayiloonni kunniin saayiziin isaanii maximum 1 megaabaayitii caaluu hin qabu. So faayilii keessanii megaabaayitii tokkoo fi sanaa gadiin jalqaba irratti resize gochuutu isin irra jiraata. Saayiziin isaa yoo guddaa ta'e. Itti aansuudhaan next jettuuni. Optional documentii akkasiin upload gootan sin gaafachaati jira. Kun hin barbaachisu. So next.
Egaan last step irra geenyeeti jira. Last step yookiin step xumuraa kan irratti dokumentii yookaan information keessan akkasiin check gootaniif preview isiniif fida. Erga sirriitti information keessan check gootaniitii booda confirm jettuun. Kunis milkaa'inaan application keessan submit isiniif godha. Akkuma argitan your application has been submitted jedheeti jira. Please complete the payment to proceed. Step 1 afanitti xumuruudhaaf payment raawwachuutu isinirra jiraata. Application submitted ta'eera. Haa ta'uutii garuu the application is not completed until the payment is made. Payment hin xumurtan yookaan payment kaffaltii raawwattan taanaan application keessan kuni cancel ta'a. Kanaafis cancel kenname sa'aatii 48dha. So saa 48 gidduutti payment kana raawwachuutu isinirra jiraata jechuudha. Gara kaffaltiitti darbuudhaaf proceed to payment jettuuni. Bakka kana irratti your application payment jedhee information paymentii wajjin wal qabatan asirratti isiniif fida. Kaffaltii isin kaffaltan normal serviceedhaaf 5,500dha. Bakka kana irraa payment methodii Ethiopian local payment kan jedhu kana select gochuudhaan yookaan automatically yoo fi select ni ta'a. Redirect to pay kan jedhu kana irratti click gootu. Kunis automatically gara payment gateway itti redirect isin godha. Egaan karaalee kaffaltii jiran sadan kanneen keessaa kan isinitti tole tokko ni filattu. Fakkeenyaaf CBE mobile kan jedhu kanaan filadhee then continue. Itti aansuudhaan egaa CBE mobile app irra deemuudhaan step 1 bakka kana irra isiniif kaa'ama kanneen hordoftanii order code kanaanidha kan isin kaffaltan jechuudha. So order code kana copy ni godhattu. Order code kana fayyadamuudhaan CBE mobile banking irra deemtanii step bakka kana irratti ibsameetii jiru hordoftanii kaffaltii keessan ni raawwattu jechuudha. Gara dashboard keenyatti wayita deebinu egaa bakka kan irratti payment in progress jedha. Ammaaf kaffaltii raawwanne waan ta'eef wayita kaffaltii keessan milkaa'inaan raawwattaniiti jettan ammoo asbiraa staatusii keessan gara payment completed isiniif jijjiiree accept isiniif godha jechuudha. Itti aansuudhaan maal gootu print application form kan jedhu kan irratti kilikii gochuudhaan application form kan guyyaa beellama keessanii print gochuudhaan harkatti qabattaniiti adeemtan bakka kana irraa download ni godhattu jechuudha. Asbiraa download ni jira. So isa irratti kilikii gochuudhaan locally device keessan irratti download ni godhattu jechuudha. Akka walii galaatti egaa steepii ibsame kanneen hordofuudhaanii salphaatti paaspoortii online guuttanii beellama qabachuu kan dandeessan yoo ta'u, guyyaa beellama keessaniis biraanchii immigireeshinii irratti guuttatan qaamaan adeemuudhaanii ashaaraa ni kennitu. Kana qofa miti wantoota isinirraa eegamu garaagaraa hundas ni xumurattu. Zan guyyoota muraasan booda paaspoortiin keessanis isiniif dhufa jechuudha. Dabalataan ammoo namoonni akkuma duratti isiniin jedhee online irratti ofiin guuttachuun yookaanis ammoo apply gochuun sin rakkisee yoo jiraattanii Telegram channelii keenya kanaan nu quunnamuutii dandeessu. Karaa keenyaan nu quunnamtanii guuttachuudhaan beellama qabattanii paaspoortii keessan argachuutii ni dandeessu. Liinkii Telegram channelii keenyaas description boxii viidiyoo kana jala ni argattu.